Akkam jirtu daawwattoota Prime Media kun Haala Yeroo Prime. Sagantaan keenya har'a dhimma Hoomaa Hawaannisaarratti xiyyeeffata. Kanarratti keessummaa affeerratti jira. Ministeera Qonnaatti Daayireektara Qonnaamtii Ummataa obbo Abarraa Lammaa waamicha keenya kabajdanii istuudiyoo keenyatti argamu keessanii hedduu siin galateeffanna. Baganagaa nuufte. Galatoma. Tole, Hoomaan Hawaannisaa biyya keenyatti gaa erga uumame gara waggaa tokko deemuuf jira. Jalqaba naannoo Affaaraa akka uumame ni beekama. Itti aansee naannoo Somaalee, Amaaraa, Oromiyaa akkasumas naannoo Tigraay jecha bulchiinsa magaalaa Dirreedawaa dabalatee waliin gaheetti jira. Yeroo ammaas egaa miidhaa guddaa qaqqabsiisaa akka jiru ni himama. Mee miidhaan qaqqabe maal fakkaata? Akkamitti ibsama kan jedhurraa jalqabnu? Tole, egaa haala Hawaannisaa Ilaalchisee akka biyya keenyatti waxabajjii 2011 irraa jalqabee iddoo adda addaatti uumameeti jira. Jalqabarraa waxabajjii 2011 naannoo Affaarii fi naannoo Tigraay irratti gara Jibuutii akkasumas naannoowwan qarqara Galaana Diimaa akkasumas Yemen irraa kan gara biyya keenyaa seenu haalli itti uumamee ture. Inni sun kallattii bubbee hordofuudhaan haala qilleensaa mijaa'aa barbaaduudhaan baay'inaan naannoo gammoojjiitti babal'achuu kan danda'u waan ta'eef gara naannoo Affaariitti irraa gara naannoo Oromiyaatti, naannoo Somaaleetti, Oromiyaa Bahaatti akkasumas Oromiyaa Kibbaatti, naannoo Booranaa, Gujii akkasumas naannoo sabootaa fi sablammoota Kibbaa, naannoo kaaba Oromootitti haallitti babal'achaa ture jira. Inni kun akka jirutti ta'ee gara Keeniyaattis biyya keenya keessaa bahee gara Keeniyaatti haallitti seenee ture jira. Egaan hojiin ittisaa waxabajjii 2011 irraa jalqabee akka biyya keenyatti itti fufiinsaan hojjetamaati kan jiru jechuudha. Kan bara darbe uumame baay'inaan oomisha bara darbeet irratti yookaan immoo oomisha 2011-2012 jennu irratti kan dhiibbaa geessisee waan tureef isarratti hojiiwwan to'annoo waggaa guutuu hojjetamaa turaniin miidhaan qaqqabuudhaa turuu akka xiqqaatu taasifameeti kan jiru. Kan bara darbee yoo fudhanne lafa waliigala oomishaan uwwifamee fi oomisha argame keessaa yoo ilaallu gara 1% gaditti kan ta'udha Hawaannisaan kan miidhaan irra gahe oomisha bara darbeet irratti jechuudha. Gara kuntaala miiliyoona 3.5 kan ta'udha Hawaannisaan qofa kan miidhaan irra gahe. Inni kun qorannoo dhaabbilee adda addaatiin hojjetameetoo waliin ibsameedha waan ta'eef kana miidhaan bara darbe gahee waliigala oomisha arganne keessaa gara 1% gadi kan ta'edha Hawaannisaan kan qaqqabe jechuudha. Kun akka jirutti ta'ee Hawaannisichi kan bara darbee to'achuu kan danda'ame ta'us bara kanammoo bifa haaraatiin ji'a waxabajjii 2012 irraa jalqabee naannoo Affaar ammas gara Yemeniin gara Jibuutiitiin kan seenu haalli itti seenee ture jira. Amma irratti immoo haala itti fufiinsa qabuun naannoo Somaaleetiin Somaaleland irraa kan seenu guyyaa guyyaadhaan Hoomaan 2-3 haalli itti seenaatu jirutu jira. Wanti kan bara kanaa adda taasisu naannoo Hagayyaa irratti roobni naannoo Affaaritti ture kan alaa galee yeroo muraasaaf akka wal horu haala mijaa uumeefii jira ji'a Hagayyaa keessatti. Isa kana dabalatee kan biyya alaatii galus walitti ida'amuudhaan haalli itti babal'achuudhaaf carraa argatee jira. Yeroo ammaa kana naannolee 5 fi bulchiinsa magaalaa 1 akkuma dura kaaste naannoo Somaalee, naannoo Affaar, naannoo Oromiyaa godinaalee Harargee Bahaa fi Harargee Lixaa akkasumas godina Shawaa Bahaa irratti naannoo Amaaraatti godinaalee gara Bahaa naannoo Amaaraa jiran akkasumas naannoo Tigraay godina aanaalee
godina gara kibbaat irratti argamuu fi naannoo affaar keessatti almost aanaalee jiran guutumaa guututti haala jedhamuu danda'uun haallee itti uumametu jira. Bara oomishaa 2012 fi 2013 haalli qilleensaa mijaa ture, roobni gaariin ture. Kanaaf callaa gaarii akka argamu eegama. Hawaannisni kun baay'ee miidhaa geessisaa akka jirudha kan beekamu. Kanaaf callaa argamu irratti dhiibbaa hagam geessisuu danda'a jedhamee yaadama? Egaan Hawaannisni kun kan uumame lafa waliigala lafa sakatta'ame lafti irratti uumama jedhameetoo sakatta'ame lafa gara hektaara miiliyoona 4 kan ta'udha. Kan sakatta'ame jechuun eessatti Hawaannisni kun uumame kan jedhu dura hojiin addaan baasuu kan ittiin hojjetamudha. Kana keessaa lafti irratti Hawaannisni argame gara hektaara miiliyoona 1 kan ta'udha. Kana keessaa gara hektaara 1900 fi 1500 kan ta'u haalitti to'atamee jira. Waliigala keemikaala gara liitira 1500 fi 1010 ol kan ta'u fayyadamnee haalitti to'atamee jira. Oomisha waliigalaatiin walqabatee wanti jiru bara kana akkuma beekamu dhibeen COVID-19 uumamuun isaa oomisha qonnaati irratti akka dhiibbaan finneef bara darbe qonna gannaa kan 2012 2013 qophii bal'aanitti taasifameeti lafti qotamus dabalame oomishtummaan isaas akka dabalu itti fayyadamni teekinooloojiis akka dabalu taasifameetoo bal'inaan hojjetameeti kan jiru. Akkuma kaastee haalli qilleensaatis bara kamiyyuu caala mijaa'aadha kan jedhamudha. Iddoo tokko tokkotti roobni baay'achuun haalli itti uumame jiraatus haala mijaa'aadha jechuun hin danda'ama. Kanarraa yoo kaanu lafti haga ammaatitti Hawaannisaan weerarame lafa waliigala akka biyyaatti qotame wajjin yoo ilaallu ammas xiqqaadha lafti isaa. Lafti gara miiliyoona 1 hiiqu miiliyoona 13.4 waliigala lafti bara kana midhaan qonna gannaatiin uwwifame. Miiliyoona 13.4 kana keessaa lafti Hawaannisaan weerarame jedhameetoo addaan bahe lafa miiliyoona 1 siqudha. Isa kana jechuun lafichi baay'ee guddaadha. Hawaannisaan weerarame jechuun garuu guutumaa guututti bade jechuu miti. Hawaannisaan weerarame jenneetu iddoon qabannu aanaa yookaan ganda Hawaannisaa sun keessatti mul'atedha. Miidhaan inni geessise hammami kan jedhummoo san booda kan qoratamu ta'a waan ta'eef to'annoo ittisa jenneetu kaasnu kunis gara hektaara 1950 ol kan jedhe dura ibse kun iddoo midhaan jirutti midhaan irratti miidhaa kan geessisne hojiiwwan to'annoo taasifamedha waan ta'eef miidhaan isaa akka ibsame kanaan guutuu guututti miti kan bade. Tole, iddoo bal'inaan miidhaan hamma kana qaqqabeera jechuu baannus rakkis haa ta'us qorannoon gaggeeffamaa jira jettaniitu iddoo immoo bal'inaan itti mul'ate kaasuu hin dandeenyu? Iddoo bal'inaan itti mul'ate kaasuu dandeenya. Akka naannootti yoo jalqabu bal'inaan naannoo Somaalee fi naannoo Affaaritti kan mul'ate baay'inaan jechuu hin danda'ama. Naannoo Affaar aanaalee jiran keessaa gara aanaalee 32 irratti kan mul'ate waan ta'eef bal'inaan naannoo Affaaritti kan mul'ate akkasumas naannoo Somaaleetti. Hojiiwwan naannoo sanirratti hojjetaman immoo lakkoofsa isaa hir'isuun achirraa kan hafe kallattii bubbeen deemus hordofeetoo waan balali'uuf kan naannoo Affaar naannoo gara naannoo Amaaraatti akkasumas gara naannoo Tigraayitti kan seene. Kan naannoo Amaaraa seene fakkeenyaaf naannoo godina addaa naannoo Oromiyaa kan Kamisee jenneetoo waamnu naannoo Baatiitti naannoo sanitti bal'inaan mul'ateeti kan jiru. Naannoo Warabaabootti bal'inaan mul'ateeti kan jiru. Akkasumas immoo godinaalee Shawaa Kaabaa kan jennu kan naannoo Amaaraatti argamu kan irrattis godinaalee gammoojjiidhaan wal daangeessan keessattuu Affaariin wal daangeessan irratti bal'inaan mul'ateeti kan jiru. Oromiyaa keessaa Harargee Bahaa fi Harargee Lixaa irratti bal'inaan kan mul'ateetoo jiru. Shawaa Bahaa waan xiqqaa wanti seenee jira. Akkasumas naannoo Minjaar jennu kana waan xiqqaan wanti seenee jira. Inni sun to'annoo jala
oleejira ammasgaru hordofii bal'aan taasifamaati kan jiru maaliif naannoo oomisha guddaa kennu waan ta'eef xiyyeeffannaan achirratti irrattiin hojjetamus kana waan ta'eef lafti bal'inaan uwwifame kan naannoo horsiisee bulaa haa ta'u malee naannoo qonnaan bulaatittis hamma ta'e iddoowwan dura ibse kun haalli itti tuqame jira jechuudha. Oomishni qaqqabee akkuma waliigalaatti oomisha irratti miidhaan yoo gahu qonnaan bulaan adda dureedhaan saaxilamaadha. Ittaansa isaa hawaasni bal'aan yoo qonnaan bulaan oomishee gabaaf dhiyeesse malee bakka itti bitatee nyaatuun jiru waan ta'eef ammas qorannoon taasifamaa jira jettu malee garuu daataan garaagaraa yookiin ragaan garaagaraa bahaati jira. Rakkoo kanaan uummata hagamtu rakkoof saaxilame yookiin rakkoo midhaan nyaataaf saaxilamaadha jedhama gama keessaniin? Egaan akkuma dura kaase uummata hamma kanaatu miidhama jedhameetu ibsuudhaan qorannoo santu deebisuu danda'a. Garuu immoo oomishni hir'ate jechuun qaama oomisha sanirra qofa miti miidhaan qaqqabu. Isa oomisha san biteetoo fayyadamu irrattis dhiibbaan uumamu ni jiraata. Inni sun uummata hammamiitti irratti dhiibbaan jiraata kan jedhu ammas qorannoo saniin kan deebi'u ta'a malee tilmaamaan lakkoofsa hamma kanaa ta'a jechuun hin danda'amu. Wantoonni namoonni haala adda addaatiin tilmaaman jiraachuu danda'a. Garuu akka ragaa mootummaatti ragaa mootummaa kan ibsamuu fi mootummaanis murtiidhaaf kan fayyadamu waan qorannoodhaan adda ba'eetoo qabatamaan rakkoo mul'ate sanii waan ta'eef ammas miidhaan qaqqabe kun maal ta'a kan jedhu qorannoo saniin kan deebi'u ta'a. Haa ta'uutii garuu hawaannisni uumamuun isaa maal irratti miidhaa akka fidu hin beekama. Naannoo horsiisee bulaatti lafa dheedumsaa irratti miidhaa qaqqabsiisa. Akkasumas naannoo qonnaan bulaan bal'inaan jiru irratti immoo midhaan faca'ee irratti akkasumas lafa dheedumsaa irratti bosona irrattis haalli itti miidhaa geessisuun hin jiraata. Maaliif waan magariisa ta'ee fi waan nyaatamuu danda'u hunda haalli itti nyaatu waan jiruuf. Even babal'inni isaatis yoo ilaallu uumama hawaannisichaa yoo ilaallu kan balali'uu fi guyyaatti hamma kiiloomeetira 50-100 deemuu danda'a. Hamma kana babal'achuu danda'a jechuudha. Maaliif kuni maal argisiisa? To'achuufis iddoo bulee sanitti ilaalamee too'oo yeroodhaan hin to'atamin guyyaa guutuu to'achuun hin danda'amu. Sa'aatii duraa fi sa'aatii gara galgalaatitti to'achuun kan danda'amu waan ta'eef. Kanaaf babal'achuus akkamitti akka danda'u kanarraa hubachuun hin danda'ama. Kanaaf miidhaan qaqqabee jennu akka jirutti qorannoodhaan kan ibsamu ta'ee hojiiwwan bal'aan hojjetamaati kan turan garuu rakkoo kana hir'isuudhaaf mootummaanis xiyyeeffannaa addaa kennee dhiyeessiiwwan barbaachisan dursarraa irratti qophaa'ee haalli itti hojiin kun hojjetamu yookaan immoo naannolee horsiisee bulaati irratti akka ittifamuu danda'uuf sochii bal'aadha kan taasifame. Achirraa kana fegaa naannoo qonnaan bulaatti darbuu isaatiin waa'ee oomishaa waa'ee kaanis kan kaasnu waan ta'eef oomisha irratti wanti qaqqabe akkuma kaase qorannoodhaan kan deebi'u ta'a. Amma qorannoon gaggeeffamaa jira jettaniitu egaa amma qorannoon kun dhumutti miidhaan hoomaan hawaannisni kun geessisu hin beekamu ta'a. Qorannochi hanga gaggeeffamee xumuramu hangasitti immoo tarii qonnaan bultoota yookiin hawaasa rakkoo midhaan nyaataaf saaxilamu yoo hin baramne booddee rakkisaan ta'u. Hangamatti hojii hojjetameen iddoo xiyyaaraan mijaa'aa ta'etti xiyyaaraan haalli to'atamaa jiru jira. Uummannis hirmaannaa guddaa qaba. Naannoleen hojii kana qindoominaan hojjechaati kan jirru waan ta'eef maasiin qonnaan bulaa tokkorraa akka ofirraa dabarsuu danda'uun malawwan aadaa fayyadamuudhaan haalli itti hojjechaa jiran jira. Hamma qorannoon dhumutti kan jedhameef qorannichi yeroo dheeraa waan fudhatu miti. Garuu qaamni waan kana hojjechuudhaaf maandeetii qabu yookaan immoo gaheen hojii isaa ta'ee waliin qindaa'ee haalli itti qorachaa jiru jira ammas.
maalif hamma awaannisa guutumaa guututti to'annee fedhnutti qorannoon hin gaggeeffamu jechuu miti. Ammas wanti hojjetamaatoo jira. Haa ta'uuti garuu hamma qorannoon dhumutti uummanni rakkoo nyaataa keessa galu jennee too kaasnu awaannisichi ammas midhaan qonnaan bulaa manaa qabu miti kan nyaatu. Midhaan maasirra jirudha kan nyaatu. Midhaan maasirra jiru sun immoo har'arratti qonnaan bulaadhaaf nyaataaf miti kan fayyadamu. Hamma midhaan sun ga'u hin eeggata qonnaan bulaan. Oomisha isaa ji'a tokko yookaan ji'a lama booda sassaabeetoo kan nyaataaf fayyadamu. Kanaaf har'a awaannisni uumame jechuun har'a waan nyaatu hin qabu qonnaan bulaan jechuun danda'u. Amalli naannoo awaannisni itti uumame kun immoo baay'inaan duras gargaarsaan deeggaramaatu haalli itti jiran waan jiraniif deeggarsi haala adda addaatiin itti kennamaa fi ture ni jiraata. Inni sun kan itti fufuu ta'a. Garuu immoo bu'aa qorannoo sanarraa ka'ee mootummaan kallattiiwwan kaa'ee jira. Kallattii lamaan uummanni kun akka deeggaramuuf. Inni tokkoffaan rakkichi qaama irra ga'e kana baay'inni uummataa sadarkaa miidhaasaa erga adda ba'ee booda qaama kallattiidhaan gargaarsi kennamuufii qabu. Akkuma kanaan dura uummanni haala adda addaatiin deeggaramaa ture sagantaa seeftiniitiis sagantaawwan adda addaatiinis haalli kallattiidhaan itti deeggaramuu danda'u ni jiraata. Kun qophii barbaachisaan taa'effamaati kan jiru. Gara biraatiin oomishni hir'ate kun bakka bu'ee oomishamuu qaba waan ta'eef yeroo bonaatitti misooma jallisiitiin hojiiwwan bal'aa hojjechuudhaaf qophiin taasifamaati kan jiru. Kanaaf kallattii lamaan rakkoo kana keessaa baana jedhamee waan qabameef inni tokkoffaan gargaarsa haalatti argachuu danda'an. Inni lammaffaan immoo hojiin misooma jallisii iddoo kamittiyyuu hojjechuudhaaf karoorfameeti kan jiru. Bifa addaatiin garuu naannoo oomishni isaanii sababa awaannisaatiin jalaa bade kanaaf dhiyeessiiwwan isaanii barbaachisu. Dhiyeessuudhaan xaa'oo ta'uu danda'a, sanyii filatamaa ta'uu danda'a, leenjiiwwan deeggarsa ogummaa adda addaa ta'uu danda'a, meeshaawwan bishaaniif fayyadaman ta'uu danda'a. Isaan kana dhiyeessuudhaan yeroo bonaatis akka oomishan taasisuudhaan dhiyeeffamee too oomishni waliigala hir'ate kun akka bakka bu'u taasisuudhaaf hin hojjetama. Inni kun jechuun naannoo miidhaan qaqqabe qofatti miti. Iddoo biraattis fakkeenyaaf naannolee Affaar keessatti, naannolee Somaalii keessatti kanaan dura iddoo misoomni midhaanii bal'inaan ittiin hojjetamne bara darbe hojii jalqabameen bara kanas bal'inaan hojjechuudhaan hanqinni oomisha waliigalaa akka biyyaatti uumamu sun akka bakka bu'u yookaan immoo sababa awaannisaatiin hir'inni uumamu sun akka bakka bu'uuf bal'inaan achirrattis hojjetamuudhaaf qophiin taasifamaati jira waan ta'eef kallattiiwwan kana qabatamee kan hojjetamu ta'a jechuudha. Hoomaan awaannisaa kun akka uumamu eerumsi ni jira yookiin eerumsi laatameera ni jedhama. Eerumsa sana bu'uura godhachuun hagamtu hojjetame keessattuu giddugala ittisa awaannisa gammoojjii Afrikaa bahaa kanarratti eerumsa laateera. Kanaaf eerumsa kanarratti bu'uura godhachuun hojiin isin hojjetan maal fakkaata? Egaan namoonni haala adda addaa irraa ka'anii yaadni kaasan jiraachuu danda'a. Eerumsi awaannisa irratti kennamu olaantummaadhaan FAO'dhaan kan kennamudha. Dhaabbata nyaataa fi qonnaa addunyaatiin kan kennamudha. Dhaabbanni ittisa to'annoo awaannisa gammoojjii kan baha Afrikaas biyya keenya keessa waan jiruuf isaan biraayis ragaan jiru ni jiraata. Akkasumas akka biyyaatti immoo nuti tireendiiwwan yookaan adeemsawwan barreen darban turanirraa maaltu yoom akka uumamuu danda'u wanti tilmaamamee qophiin barbaachisaan taasifamu jira. Qophii bal'aatu taasifamaatu ture. Haalli kan bara kanaa adda isa taasisu tokkoffaa alaa kan galu baay'achuu isaatii fi haala addaatiin haalli qilleensaa naannoo Affaar keessatti akka wal horuuf mijataa ta'uun isaa. Inni kun immoo roobni kanaan dura yeroo gannaa naannoo baddaatti rooba malee naannoo gammoojjii naannoo Affaaritti roobu ture. Bara kana garuu naannoo Hagayyaat irratti roobni guyyoota muraasaaf roobe isaaf haala mijaa waan uumeef baay'inaan immoo cirracha keessatti kan wal hormaata geggeessu waan ta'eef sadarkaa to'achuu hin danda'amneen haalli itti wal horee hin jiraata. Isa kana adda kan taasise. Kanaafis
jalka barra qophiin barbaachisaan taasifamee kan jiru. Eerumsi dhaabbilee adda addaatiin kennamu ni jira. Adeemsa kanaan dura keessa turre irraa akkan dura kaase hawaannisni kun waxabajjii 2011 irraa jalqabeetu akka biyya keenyaatti jira waan ta'eef waan haaraa miti qophiin barbaachisaan taasifamaa kan ture. Akkuma qophiin taasifameen hojiitti galamee ittisa isaa keessatti sadarkaa hawaannisichitti uumamee fi sadarkaan itti hojjetamaa ture fakkeenyaaf hanqinni xiyyaaraa turee jira waan ta'eef bakka namni hin qaqqabnetti xiyyaaraan waa hunda sirreessuu irratti hanqinni turee jira. Inni kun immoo yaa'u humna biyyattii irrattis waan hundaa'edha. Meeshaaleen dura biyya keessa jiran hojii kana keessa akka oolan. Meeshaaleen biyya keessa jiran kun immoo bara darbe guutumaa guututti hojii to'annoo isaan kan hojjetan. Kan baranaa lakkoofsisaas guddachuu isaatii fi biyya alaatii immoo baay'inaan galuu isaati. Ammarrattis baay'inaan galaati kan jiru waan ta'eef inni jiraachuun isaa rakkichi akka ol ka'u taasiseeti kan jiru malee qophiin waan hin taasifamneef yookaan immoo forecastiiwwan adda addaa yookaan immoo eerumsa adda addaati irraa ka'amee hojiin waan hin hojjetamneef miti. Akkuma hoomaan hawaannisni mul'atee tarkaanfiin battalatti hin fudhatamne yookiin immoo harkifateera kan jedhan jiru. Akkuma jalqaba kaasne naannoo Affaaritti muudate yookiin mul'ate yeroo sana achumatti hanqaaquu isaa buusee akka wal horu taasiseeti jira. Battalumattuu tarkaanfiin fudhatee miidhaan amma qaqqabee hin qaqqabu ture kan jedhan ni jiru. Tarkaanfii fudhatamee waliin wal qabatee harkifateera kan jedhuuf maal jedha ministeerri Qonnaa? Kanarratti akkuma dura kaase amala hawaannisichaa beekuun barbaachisaa ta'a yaadota akkanaa kana kaasuudhaaf. Wanti naannoo Affaaritti walhore jedhamee kaasnu sun hawaannisa hanga ammaatitti uumamee godinaalee adda addaa yookaan naannolee adda addaa keessatti mul'atee jirra jennee lakkoofsa kaasni kun wal bira laallu baay'ee xiqqaadha. Ammas rakkoo guddaan akka ka'umsaatti naannoo Affaaritti kan wal horre sun akka ka'umsaaf haa jiraatu malee baay'inaan har'as baay'inaan alaa galaatu kan jiru. Kanaaf isa sadarkaa sana ilaaluun gaariidha. Garuu dursa waan hin hojjetamneef kan jedhu sun amala hawaannisichaa yoo laallee yeroo balali'u hin mul'ata. Baay'inaan yeroo nyaatu hin mul'ata. Saniin ala yeroo wal hormaataa waan mul'atu miti. Iddoon inni hanqaaquutti buusu iddoo namni jiraatu yookaan immoo iddoo itti to'atamuu danda'u miti. Iddoo haalli mijataa uumaa fi cirracha irratti iddoo sagaleen tokko hin jiraanne irratti gammoojjii bal'inaan qabateeti kan inni jedhu waan ta'eef naannoo sanitti uumamee jira. Maaliif ijaan waan mul'atu tarkaanfiin irratti fudhachuun hin danda'ama. Yeroo wal hormaata irratti garuu amala akkasii miti kan qabu waan ta'eef to'annoon akkasiis gaggeeffamuun hin danda'amu. Erga uumamee wal horee balali'uu jalqabeedha baay'inaan kan mul'atuu fi kan to'annoodhaafis kan mijatu. Kanaaf dursa to'achuun hin danda'ama kan jedhu kun amala hawaannisichaa beekuu dhabuurraa kan ta'e waan ta'eef isa kana ilaaluun barbaachisaa ta'a. Kanaan alatti qophii waan hin taasifamneef kan jedhu sun duras ibsaan ture waan ta'eef bara darbe waggaa guutuu hojjechaa turre. Bara kanas akkasumatti itti fufne. Hojiin addaan citee ta'u qophii addaa barbaadu hin jiru. Qophiin addaa taasifame kan bara kanaa lakkoofsi isaa guddaadha waan ta'eef har'as alaa galaa kan jiru naannoo Somaaleetiin guyyaa guyyaadhaan naannoo Abarraa jedhamuun alaa Somaaleelaand irraa galaatu kan jiru. Baay'ee lakkoofsi isaa guddaadha waan ta'eef. Isa kana qophii waan hin taasifamneef waan jedhuun hin ibsamu biyya keenya keessatti ittisuudhaaf qophoofna malee naannoo Somaaliilaandii san keessa deemne yookaan biyya Somaaliilaandii san keessa deemame hin hojjetamu. Kanaaf bakka qaqqabetti ittisa saniif tumsuudha malee waan duran qophoofneef kan jedhuuf baay'ee wanti ka'u hin jiru. Qophii dura taasifame yoo laalle akka ministeera qonnaatti akkan dura kaasuudhaaf yaalee xiyyaarota barbaachisan, keemikaala barbaachisu, konkolaataawwan waan kana to'achuuf barbaachisu erga mul'atee booda kan hojiitti galamu waan ta'eef konkolaataawwan barbaachisan, ogeessota barbaachisan akkasumas hooggantoota sadarkaa federaalaa irratti jiran naannolee irratti ramaduudhaan naannoo wajjin qindaa'uudhaan hojii guddaa hojjechaa kan jiru
hojiiwwan dhiheessirratti federaallaa hojjetu malee naannoleen uummata qindeessanii haallitti ittisaatoo jiran hojii guddaadha hojjechaa kan jiran waan ta'eef waliin qindoomuudhaan naannolee qofa miti dhaabbilee adda addaa wajjinis dhaabbata nyaataa fi qonnaa addunyaa akkasumas dhaabbileewwan biroo wajjin qindaa'uudhaan hojiitti haallee itti galamee jira. Qophiin barbaachisaan taasifamee jira kan jedhu kana kaasuun barbaachisaadha. Akka rakkootti wanti mul'atu dhimma xiyyaaraan wal qabatee jiru alaa kireeffameetoo kan galamu hin jiraata. Biyya keessaas haalli itti kireeffameetoo dhiyaatu hin jiraata waan ta'eef sun immoo bara darbe waan qabnuun to'achuu dandeenya jirra bara darbe. Bara kanammoo lakkoofsisaa waan dabaleef dabalataan fiduun barbaachisaa waan ta'eef inni sun yeroo gabaabaa yeroo muraasa fudhatee jira. Maaliif biyyoota alaatii waan dhufuuf hojiiwwan haala mijeessuutiif yeroon fudhatamu ni jiraata. Isaan alatti qophii barbaachisaan hin taasifame kan jedhu sun xiqqoo amala hojichaas amala hawaannisichaas hubachuu dhabuurraa kan ka'u ta'uusaa kaasuun barbaada. Hoomaan hawaannisaa kun bara darbee uumame. Haa ta'u malee bara darbee erga midhaan sassaabamee galeedha kan mul'ate. Kanaaf midhaan geessise baay'ee xiqqaadha. Bara kanammoo reefu midhaan gara bilchaachuutti deemaa jira. Siichis yeroo kan itti fudhatu jiraachuu danda'a. Hamma midhaan kun galutti midhaan inni geessisu tarii hammaachaa deemuu danda'a. Yeroo ammaa immoo hawaannisichi sadarkaan irra jiru baay'ee yeroo itti sooratudha jedhu ogeessonni. Kanaaf tarkaanfiin ittisu amma fudhatamaa jiruu fi baay'achaa kan jiru hoomaan dabalaa kan jiru waliin wal bira qabnee ilaallu maal fakkaata? Egaan bara darbees kan uumame waxabajjii 2011 jechuun yeroo oomishni qonna gannaa lafarratti jirudha. Naannoo Affaar irraa ka'ee yookaan naannoo Tigraayin kan seene gara kibba biyyattiitti deeme waan ta'eef oomishni lafarra otoo jiru gara kibba biyyattiitti waan deemeef hojiin to'annoo bara darbees bal'inaan hojjetamee jira. Kan bara kanaatis baay'inaan kan mul'ate hagayya keessa yookaan fulbaana keessa bal'inaan kan mul'ate. Hojiiwwan to'annoo haga ammaatitti hojjetamanis baay'inaan ji'a fulbaanaa keessa kan hojjetamanidha. Qonqolleessa itti fufeeti jira waan ta'eef. Kanaaf ammarratti yeroo midhaan lafarra jiru tun sassaabamiin jiru babal'achuun isaa midhaan ni qaqqabsiisu akkasumatti akka dabaluu danda'u ni beekama. Garuummoo isa kana miidhaa sadarkaa kanaan gahu xiqqeessuudhaaf xiyyaarri kanaan dura fayyadamaatoo turre lakkoofsisaa xiqqaadha. Xiyyaarota kana dabaluudhaaf hojiin hojjetamaatoo jiru jira. Baay'inaan keemikaalaan to'achuudhaaf. Fakkeenyaaf hanga ammaatitti xiyyaarri gara 8 hojii keessa jiru dabalataanis alaa fiduu galchuudhaaf sochiin taasifamaatoo jiru jira. Lakkoofsa xiyyaaraa dabaluudhaan naannoo oomisha gahaa qaban kana keessatti miidhaa akka hin geessisneef keemikaalaan to'achuun ammas itti fufa. Gama biraatiin tilmaamni dhaabbanni nyaataa fi qonnaa addunyaa baasaa jirus hamma jalqaba ji'a muddee yookaan dhuma ji'a sadaasatitti itti fufuu danda'a kan jedhu waan jiruu fi kan gara giddugaleessa biyyaa gale kun sochii haala adda addaatiin to'annoodhaan taasifamuuf lakkoofsisaa hir'achaati jira waan ta'eef miidhaan inni qaqqabsiisus hangasuma hir'achaati kan deemu. Baay'inaan amma xiyyeeffannaa guddaadhaan immoo hojjechaa kan jirru madda isaati irratti hambisuun barbaachisaa ta'a waan ta'eef naannoo Somaaleet irratti bal'inaan hojjetamaa kan jiru. Amma naannoo Affaar irra kan jiru almoosti to'atamee jira jechuu hin danda'ama. Naannoo Affaar irraa kan hafee gara Amaaraa, gara naannoo Tigraay, gara naannoo Oromiyaa dhufetu lakkoofsa isaa hir'isuudhaaf hojjetamaa jira malee naannoo Affaar irratti to'atamee jira jechuu hin danda'ama. Amma immoo naannoo Somaaleetiin baay'inaan galaati kan jiru waan ta'eef kan naannoo Somaalee sun achumatti akka hafuu danda'uuf godinaalee baha naannoo Oromiyaa fi Dirreedawaa wajjin walitti qindeessuudhaan haalli itti hojjetamaatoo jira waan ta'eef miidhaan inni oomisha bara kanarratti qaqqabsiisu akka hir'atuuf tumsi haga ammaatitti hojjetame taasifamaatoo ture. Ammas cimee kan itti fufu waan ta'eef rakkicha hir'isuudhaaf xiyyeeffannaadhaan kan hojjetamu ta'a. Tole.
Hoomaan Hawaannisaa daangaa qabu sinis kaastaniitu naannoo tokkorraa gara naannoo biraatti hin deema hin barrisa waan ta'eef. Kanaaf akkuma naannoodhaa gara naannootti cahaa jiru biyyoota ollaa jiranirraa kan akka Somaaliland, Yemen akkasumas immoo Jibuutiirraati ammas kan dhufaa jirani. Kanaaf biyyoota kanneen waliin qindoominaan hojiin hojjetamaa jiru jiraayi. Madda isaarraa to'achuudhaaf. Kanarratti giddugalli ittisaa Hawaannisaa Gammoojjii kan baha Afrikaa jedhameetoo biyya keenya keessatti jiru kun gaheen isaa hojiiwwan akkanaa kana hojjechuu ture. Qarshii biyyoonni baha Afrikaa jedhaman kun walitti buusaniin dhaabbanni kun kan hundaa'eetoo jiru waan ta'eef hojiiwwan akkanaa kana bal'inaan qindeessee hojjechuun gahee isaa ture. Egaa hanqinni humnaas xiyyeeffannaas jiraata waan ta'eef biyyoota walitti qindeessuudhaaf hojiin hojjetame bara darbee jira. Garuu sadarkaa barbaadameen cimee jira jedhameetoo waan ibsamu miti. Gara biraatiin yoo ilaallu immoo fakkeenyaaf bara darbee kan uumame baay'inaan gara Keeniyaa deemaa ture waan ta'eef Keeniyaa wajjin waliin galuudhaan haalli itti hojjetamaatu ture jira waliin qindoominaan. Kun sababni Keeniyaa wajjin waliin qindoominaan hojjetamaatu tureef Hawaannisni baay'inaan naannoo Somaaliland yookaan Yemen irraan Jibuuti irraan gara keenya dhufa jenneetoo deddeebineetoo yoo ibsinu sababiin baay'inaan isaan biraa gara keenya dhufu biyyoota kana keessatti to'achuudhaaf hojiin hojjetamu duwwaa waan ta'eef. Sababni kun ta'eef immoo dinagdeen isaanii kan biyyoota kanaa qonnarratti waan hundaa'u miti. Hawaannis uumamees uumamuu baatees wanti isaan jalaa miidhamu hin jiru. Kanaaf xiyyeeffannaan isaan hojii kanaaf kennanii qindoominaan hojjetanii fi xiyyeeffannaa Itoophiyaan kennitee hojii kanarratti xiyyeeffattu tokko miti. Kanaaf qindoominaan hojjechuu irratti dhaabbatichi biyya keenya keessa jirus humna akkasii qabaatee qaamota hunda akkatti qindeessee hojjechuu irratti hanqina mataasaa qaba. Akka biyyootaattis dhuunfaadhaan xiyyeeffannaawwan biyyoota kanaas yoo ilaallu hamma Itoophiyaan waan kanaaf xiyyeeffattee hojjettu Somaaliilaandiin waan kanaaf xiyyeeffattee hojjettu. Kanaaf biyya keessatti waan jiru to'achuun xiyyeeffannaa addaa kennameefiti kan hojjetamaatu jiru. Garuu haala biyyoota waliin hojjechuu qabamu irratti bara darbee sochiin taasifamee jira. Garuu cimaadha jenneetoo ibsuun nama rakkisa. Dhaabbileen idila addunyaa rakkoon tokko yoo uumamu deeggarsa garaagaraa akka taasisan ni beekama. Keessattuu egaa Hoomaa Hawaannisaa kanaa waliin walqabate dhaabbanni qonnaa fi nyaataa addunyaa yookiin FAO'n deeggarsa taasisaa akka jiru ni beekama. Deeggarsi kun haala kamiin hojiirra oolaa jira? Hammam rakkoo kana furuudhaafis gumaachaara jechuu dandeenya? Deeggarsa dhaabbilee adda addaatirraa kennamu Ilaalchisee hojiin kun humna biyyattiitiin qofa raawwatamu waan ta'eef qaamoleen adda addaa haalli itti deeggaraatoo turan jira. Jalqaba garuu gahee guddaa kan qabu mootummaadha waan ta'eef mootummaan gara qarshii miliyoona 400 ol ramaduudhaan to'annoon kun akka taasifamu qophii barbaachisaan durseetu akka taasifamu. Dursee hojiitti kan gale mootummaadha. Kanatti aansee dhaabbanni nyaataa fi qonnaa addunyaa FAO'n deeggarsa guddaadha kan taasisu. Keemikaalota bituu irratti, xiyyeerota alaa kireeffannu kana kireeffachuu irratti, meeshaalee biifadhaan fayyadaman dhiyeessuu irratti, even konkolaataawwan waan kana to'achuudhaaf nu fayyadan kennuu irratti hojii bal'aadha hojjechaatoo kan jiru. Akkasumas DLCO'n kan dhaabbanni ittisaa Hawaannisaa Gammoojjii kan baha Afrikaa jennu kunis innis haala wal fakkaatuun deeggarsi inni kennaatoo jira sadarkaan isaa walaa caalu malee. Gama biraatiin baankiin addunyaas deeggarsa piroojektii adda addaatiin haalli itti kennu jira. Mootummaan Chaayinaatis haala adda addaatiin deeggarsi kenna jira. Konkolaattota haalli itti kenna jira. Meeshaawwan biifaa, keemikaala waan adda addaatiin haalli itti kenna jira waan ta'eef qabeenyawwan akkanatti dhufan kun
kallattiidhaan hojii kanarratti ooluu qaban waan ta'eef naannoleen haala sadarkaa uumaminsaa sadarkaa yookaan bal'ina hawaannisni itti uumameetiin qabeenyi kun gara naannoleetti gadi bu'ee ogeessonni sadarkaa naannoo jiran, sadarkaa naannoos jiran, sadarkaa federaalas jiran waliin qindaa'anii hojjechaa jiru waan ta'eef hojiin kun yookaan immoo qabeenyi kun kallattiidhaan hojiirra akka oolu taasifamaati kan jiru waan ta'eef kun qindoomina naannolee wajjin taasifamuun hojiirra oolaati kan jiru. Tole. Inni kan biraa egaa sila kaasniirra xiyyeeffannoodhuma laachuu fi deeggarsa kennamaa jiruurraayis amma tarii miidhaa qaqqabee kanaan lammiileen deeggarsa nyaataa barbaadan jiraachuu danda'u hamma kana jedhamee ifoomsamuu baatus. Akkuma sanatti immoo Hoomaan Hawaannisaa kun oomisha midhaanii qofarra osoo hin ta'in dheeda horiitis illee miidhaa geessisaatii jira. Kanaaf qophiin gama kanaan taasifamu maal fakkaata? Kanuma rakkoo kanaaf saaxilamaniif deeggarsa akkuma taasisamu wajjin otoo kaastan? Deeggarsi hin kennama jedhamee yoo yaadamu waan jireenya qonnaan bulaasanii yookaan horsiisee bulaasanii deeggaruu danda'u hundarratti deeggarsi kan kennamu. Nyaata beeladaa ta'uu danda'a. Kan namni nyaatu ta'uu danda'a. Deeggarsawwan birootis haala walfakkaataniin kan kennaman ni jiru. Haala addaatiin garuu nyaata beeladaa irratti miidhaan uumamee jira jennee kan yaadnu naannoo Affaarii fi naannoo Somaalee irratti. Waggoota darbanis rakkoon akkanaa kun yeroo uumamu haalli itti dandamachaa turame qamadii qofa miti jallisiidhaan gammoojjii irratti kan oomishamu. Nyaanni beeladaatis ni oomishama. Inni kunis akka oomisha tokkootti qabameetu haalli ittiin deeggaraman jiran waan ta'eef bal'inaan naannoo sanitti haalli itti nyaata beeladaa oomishan danda'an hin uumamaa fi saniin alatti iddoowwan oomisha midhaanii bal'inaan qaban irratti immoo hafteewwan midhaanii sun deebi'eetu oomisha nyaata beeladaatiif oollu haalli itti danda'u jira waan ta'eef kallattii hundaanuu deeggarsa jedhameetu wanti ibsamu keessatti. Tokko tokkoon hin ibsineedha malee waan baay'eetu jira. Kan nyaata beeladaatis deeggarsi kennamu ni jiraata jechuudha. Tole. Hoomaa Hawaannisaa miidhaa geessisuu waliin wal qabatee odeeffannoo wal jijjiiruu irratti wantoonni jiran maal fakkaatu? Keessattuu naannoo Tigraay waliin wal qabatee odeeffannoon garaagaraa ni dhagahama. Deeggarsi wal fakkaataan taasifamaa jiru waan jedhu ni ka'a. Kanarratti ministeerri qonnaa maal jedha? Odeeffannoo wal jijjiirraa wal qabatee hojiin kun ministeera qonnaatiin qofa hojii hojjetamu miti. Naannolee wajjin qindaa'uudhaan hojii hojjetamudha waan ta'eef ministeerri qonnaa dhiyeessii barbaachisaa ta'e hin dhiyeessa. Naannoleenis waan humni isaaniitiin danda'e hin dhiyeessu. Akkasumas immoo uummata sochoosuudhaan bal'inaan hojiitti isaa kanarratti akka bobba'an ni taasisu. Kana bal'inaan hojjechaa jiru naannoleen hundi ammas. Odeeffannoo wal jijjiiruu irratti koreen bifa komaandi poostii jennuun kan hoogganamu waan ta'eef federaal irraa kaasee hamma gandootaatitti koreen dhaabbatee odeeffannoo walii dabarsu, dhiyeessiiwwan dhiyaatan hojiirra kan oolchu akkasumas ittisaaf to'annoo kana kan qindeessu koreewwan dhaabatan jiru. Sirni gabaasaa jira. Sirni hojii san immoo madaalaa deemuu jira. Hojiiwwan hojjetamaa jiru guyyaa guyyaadhaan zoom miitingidhaan fayyadamamee guyyaa guyyaadhaan haalli itti gamaggamamaa jiru jira. Kun naannolee hunda keessatti hojjetamaa kan jiru. Kanaan alatti naannoleedhaan naannoo gidduuttis qindoominni jiruu jira. Fakkeenyaaf naannoon Amaaraa naannoo Affaar wajjin, naannoon Oromiyaa naannoo Amaaraa wajjin haalli itti hojjechaa jiran jira. Naannoon Somaalee naannoo Oromiyaa wajjin akkasumas Dirreedawaanis bifa saniin waliin qindaa'aa haalli itti hojjetan jira. Fakkeenyaaf Affaar irratti hojiin hojjetamu waan tasgabbaa'aa dhufeef konkolaattota achi jiru, ogeessota achi jiru gara naannoo Tigraayitti, gara naannoo Amaaraatti, gara naannoo Oromiyaatti haalli itti fidaa dhufaatoo jiru jira waan ta'eef qindoominaan hojjetamaa ta'uu kan jiru. Odeeffannoo walii dabarsuu waan adda addaa jedhamee ta'uu ka'e kan naannoo Tigraay irratti gidduudhaan keemikaalli haala adda addaatiin biifamaati kan jiru. Konkolaataan motorized sprayer waan adda addaa kanaan fayyadameetu haalli itti biifamaa ta'uu jiru.
garu tiyaran senne bifudaf coordinating iddon awannis tibulesun kennamu qaba coordinate san kennurati hankenni umameture kunis hankenni ture fedid abu caasa nanno tigray jiruni bayinannu ti caasa lafichi kanjiru ana fi gandarra wantef ogesota ana wajin hogansa sadarka ana tijiru wajin isa wajin walqunnamne wonni wajjetama to jira jira duras wajjetama ture wantef ammas ballinan isa wajin walqunnamne wajjechati kanjiru garumo coordinate kennudan deme tiyar achitti akabi futasi sudaf nanurra orkamne jira kanjiru dan oton kennin yero era afalitti turan jira coordinate suno don kennamin mo deme to tiyar bifun danda wantef tiyar ande garurra terakontre jira dimota bratin garu konkolata dan wan addadate inde garame alitti hojjetama to jira jira kuni ammas ittifufa kananno kamittiyu kanayo kaso ministeri qonna danga bulchinsatin dange fameti mitkanojjetu bakka awannis nijiru hundatti ittisafto annowon hojjetamu san qabeenya jiru fayyedamu dan deemeto hojjechu dafi kan sochita sisato jiru kan hojjechas jiru garomo do akanaten hojjenne wan addada kan jedamu rakkoma isan birajirun odefanno kenno daburran skornete kenno daburran tiyar seene haddetti bifu frakkate jira kuni gara fundratetti so furame giddu galeesse tiyar rakaeto bifu tokko kombolchaada kombolcharratti giddu galeesse kun kan umamef nanno afarefes nanno amaratifes nanno tigrayse akkafayedo taasifameti kan rawochu ratti walitti dhufeenyi ture jalqabarratti rakkoon ture jira amma wanti fooyya'a fooyya'a deemaa too jiru jira gara fuunduraatti yoo haala kana mijeessan xiyyaarri seenee too haalatti biifuu ni jiraata. Tole inni dhuma egaa awwaannisni bakka kanaan dura bakka hin geenye akka hin geenyetti hojiin hojjetamu maal fakkaata fallisaa maali ittisuudhaaf hawaasarraa maaltu eegama amma gara giddu gala biyyattiitti dhufaa jira wanti jedhu jira kanaaf kanarratti maaltu hojjetamuu qaba akkuma olii galaatti immoo hawaasni akkasumas ogeessonni kanarratti tumsa akkamii taasisuu qabu kan jedhu haxumu. Wanti ammas hojjetamuu qabu awwaannisaa guutumaa guutuutti hin balleessina jechuun rakkisaa ta'uu danda'a yeroo gabaabaa keessatti. Maalif amala isaatiin iddoo tokkotti tasgabba'eetii miti kan jiraatu waan ta'eef waan nyaataa barbaadu waan nyaatamu barbaaduudhaaf waan balali'uuf akkasumas immoo sadarkaan guddina isaa sadarkaa jaaffaa kan jedhurra yeroo gahu deebi'ee waloruudhaaf fedhii waan qabaatuuf iddoo tokko gara iddoo biraatti haalitti balali'uun jiraata baay'inaan. Kana jechuun to'annoo isaatis akkasumatti rakkisaa haalitti taasisu ni jiraata. Kanaaf iddoo awwaannisni kun amma jirutti uummanni ammas qindoomina barbaachisaa ta'e uumuudhaan ogeessotaaf odeeffannoo kennuudhaan keemikaal iddoo sanitti biifamee awwaannisni kun akka to'atamuu danda'uuf odeeffannoo kennuun barbaachisaa ta'a. Amala isaatiin guyyaa socho'aa oolaa waan ta'eef guyyaa biifanii lakkoofsa xiqqeessuun hin danda'amu. Ganama iddoo buletti to'achuudha falli guddaan waan ta'eef iddoo bule sanitti immoo mala aadaatiinis haala adda addaatiin mukaanis waan adda addaatiinis ajjeessuudhaan lakkoofsa isaa hir'isuun barbaachisaa ta'a. Kanammoo maatii ofii hirmaachisuudhaan ollaadhaafis birmachuudhaan iddoo hunda buluu hin danda'u iddoo bule sanitti tumsa barbaachisaa taasisuudhaan lakkoofsa awwaannisaa kana hir'isuun barbaachisaa ta'a. Iddoo maasiirratti mul'atu irrattis maasii nama tokkootirraa gara nama biraatitti yoo darbus miidhaan isaa hir'achuu dhiisuu danda'a. Garuu akka tasgabba'ee too miidhaa guddaa hin geessineef malawwan aadaa sagalee dhageessisuu waan adda addaa jedhu kanaanis fayyadamuun barbaachisaa ta'a waan ta'eef isa kana hunda walitti qindeessanii hojjechuun barbaachisaa ta'a. Falli tokko qofti yookaan immoo malli tokko qofti falan ta'u mala adda addaa fayyadamuun barbaachisaa waan ta'uuf waan kana hunda kan aadaatis kan keemikaalaan biifamuunis qindeessanii hojjechuun barbaachisaa ta'a. Kana qindeessuudhaaf immoo ogeessonni keenya federaalirraa kaasee hamma aanaatti kan jiran hamma gandaatti kan jiran
hojii bal'aadha hojjechaa kan turan hagaa ammaatiiti. Hoggansis haala wal fakkaatuun uummata qindeessuudhaan hojii bal'aadha hojjechaa ta'uu kan ture. Tumsa kana ammas itti fufuun barbaachisaa ta'a. Maaliif rakkoon kun rakkoo qonnaan bulaa qofa miti, rakkoo hoggansa baadiyyaa jiru qofa miti, rakkoo biyyarratti dhufe, diinagdee biyyarratti dhufeedha, rakkoo jiraataa magaalaatirratti dhufeedha, rakkoo nama hundarratti dhufeedha, rakkoo biyyaati waan ta'eef qaamni hundi kana keessatti deeggarsa barbaachisaa ta'e taasisuun barbaachisaa ta'a. Keessattuu dhaabbileen adda addaa fakkeenyaaf dhaabbilee sadarkaa federaalaa jiran, manneen hojii ministerootaa baay'een isaanii deeggarsa barbaachisaa ta'e kennaatti kan jiran. Haala wal fakkaatuun dhaabbileen naannoorra jiranis, dhaabbileewwan misoomaa, abbootiin qabeenyaa hundi isaanii deeggarsa barbaachisaa ta'e kana keessatti taasisuudhaan, keemikaala bituudhaan, konkolaataawwan adda addaa dakkatti uummanni ittiin socho'u kennuudhaan tumsa isaanirraa eegamu taasisuu danda'u waan ta'eef kallattii kanaanis deeggarsi taasifamu cimee itti fufuun irra jiraata. Gaan hamma ji'a sadaasa xumuraatti yookaan immoo muddee jalqabaatti hin tura kan jedhu tilmaamni waan jiruuf yeroo kana keessatti eessaa ka'ee garam akka deemu waan hin beekamneef kallattii bubbee hordofee deema waan ta'eef naannoo kiyya hin dhufne, aanaa kiyya hin dhufne, godina kiyya hin dhufne jedhamee too wanti taa'amu hin jiru. Hubannoo hawaasaa cimsuun barbaachisaadha. Bakka hundattuu carraawwan argamu hundaan caasaan keenya hubannoo hawaasaa cimsuun barbaachisaa ta'a. Isa qofa otoo hin taane midhaan gahe dursanii sassaabanii midhaan akka irra hin geenyeef gara mana qonnaan bulaatitti akka galu taasisuun barbaachisaa ta'a. Kan hin geenye kunuunsuu fi miidhaan Hawaannisaan akka irra hin geenye ittisuun akkuma jirutti ta'ee midhaan gahe immoo sadarkaa jiidhinsa isaa, sadarkaa goginsa isaa eeguudhaan. Maaliif otoo hin goginis yoo haamamee too manatti gale deebi'ee too qulqullinni isaas waan adda addaa miidhaan irra gahuu danda'a waan ta'eef, ilbiisota biraatiifis saaxilamuu danda'a waan ta'eef oomisha gahe kana dursanii sassaabuu, kan hin geenye immoo Hawaannisaa irraa ittisuu, iddoo Hawaannisni uumame hundatti garuu tumsi barbaachisaan ta'e taasifamuu qaba waan ta'eef qaamoleen dhimmi ilaalu hundi isaanii, qaamni dhimmi ilaalle hin jiru waan ta'eef qaamoleen hundi isaanii tumsuun barbaachisaa ta'a. Kanarratti immoo miidiyaaleen gaheen isaan qaban guddaadha. Hubannoo uumuudhaan, uummata kakaasuudhaan akka hojii kana keessatti hirmaatan taasisuu irrattis miidiyaaleenis dabalatee gahee guddaa qabu waan ta'eef kanarratti hojjechuun barbaachisaadha kan jedhu hin qaba. Tole, obbo Abarraa Lammaa, ministeera qonnaatti daayireektara qunnamtii uummataa, istuudiyoo keenyatti argamtanii nu faana turtii waan taasistaniif hedduu sin galateeffanna. Galatoomaa sinis. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media, sagantaan haala yeroo Prime har'aa Hoomaa Hawaannisaa irratti xiyyeeffate kana fakkaata. Nu faana waan turtaniif hedduu sin galateeffanna. Torbee dhimma biraatiin walitti deebina. Hangasitti, nagaatti.